amma namni gaafa waldaa kiristiyaanaa dhufu amantoonni gaafa waldaa dhufanii waa lamatu ta'a. Tokko hafuura isaaniitti jajjabina argatu. Lammata immoo foon humti isaanii kun iyyuu fayyaan foon isaanii kun iyyuu eegama. Sagalee Waaqayyoo isa nutti dubbatu kanatu akkana jedha. Fayyinni mana Waaqayyoo keessa jira. Kanaaf amantoonni gaafa dhufanii hafuurattis jajjabaatanii foonittis fayyu erga mana Waaqayyootti ta'e. Gaafa mana Waaqayyoo irraa fagaatan hafuurattis kufanii foonittis miidhama keessaa lixu jechaadha. Egaa biyya kana kan geggeessan beektotadha. Karaa fayyaas, karaa dinagdees, karaa bulchiisaas kan geggeessan beektotadha. Namni psychologically depressed ta'a. Ituma nyaatu iyyuu waan qabu manaa waan nyaatutu qabu. Amma ijoolleen waldaan naqan yoo ta'e sagalee Waaqayyoon nagaa yoo ta'e ijoolleen tola deemuun kun depressed ta'u. Wanni keessa lixu. Maaliif manni barumsaa cufameera. Iddoo dhaqan iddoo gara biraan qabanii iddoo gara biraa dhaquun hin danda'amu. Waldaas hafanii wanni keessa lixu. Warrumti waa qaban warri waan qabne immoo waa lama rakkatu. Waan nyaatan hin qabanii hafuurri isaanii duwwaadha. Hafuurri isaanii Waaqayyo irraa fagaatee jira. Kanaaf miidhama guddaa keessa lixu. Namni immoo gaafa miidhamu abdii kutannaa keessa lixa. Gaafa abdii kutatu immoo wanjala keessa lixa. Ofiisin ajjeesa nama bira jiru sin ajjeesa rakkina gara biraa uuma. Amma yeroo tokko waldaan akkamitti hubatamti jedhee yaada'anii wama calloo edee namni yaa'eema dhaqeema sagalee Waaqayyoo kana dhaga'ee galu fakkaata. Akkas miti. Qaamni biyya bulchusa kana gaarii godhee hubachuutu irra jira. Waldaan rakkina guddaa mootummaa irraa hambistee jirti. Rakkina guddaa, dhibee guddaa, ba'aa guddaa mootummaa irraa hambistee jirti. Namni gaafa isa kana dhabu, jajjabina akkasii dhabu, gadi ba'ee of ajjeesuu, nama ajjeesuu, gadi ba'ee saamuu, gadi ba'ee rakkina uumuu danda'a waan ta'eef kun itti yaadamuutu irra jira. Karaa gara biraa immoo amma akkuma paastariin kaase taaksii keessa illee nama 8tu jira. Taaksii xinnoo keessa, waldaa keessa garuu nama 4. Isa iyyuu tokko nuti itti dabalatee paastariin akkuma inni jedhu. Waldaa keessa nama 4 jechuun iddoo gara biraatti amanuyyuu nama 4 taaneeti kan addana jirru. Ituu baay'annee waa'ee kanaa mari'annee gaarii ture. Garuu sababa haalli kun nu daangessuufi akkasitti walitti qabamna jechaadha. Egaa waldaa keessas akkuma kana namni 4 namni 3 walitti qabamee waaqeffata jechuun taaksiirra wayyuu laata waldaan bal'inni isaa. Baasii irra wayyuu laata. Baasii keessa nama 45tu ta'a. Amma konkolaataa public service irra nama 45tu fe'amaa jira. Kanarra wayyuu laata. Warshaa keessa warshaa tokko irra wayyuu laata. Warshaa keessa namoonni hojjetan hamma akka isaan walitti dhiyaatan inni ilaalla iddoo garaagaraa waan ta'eef miidiyaa garaagaraa irrattis warshaalee garaagaraas immoo see tokko ni ilaallayyuuti waan ta'eef kanarra wayyuu laata. Kanaaf erga hafuurri namaa dhukkuba ta'e hafuurri namaa rakkina ta'e yoo hin eegamu ta'e foonsaa duwwaa eeguun rakkoodha waan ta'eef hafuura isaa kana eeguudhaaf kanaaf qaamni dhimmi isaa ilaalu qaamni biyya kana geggeessu isa kanarratti tarkaanfii atattamaa yoo fudhate gaariidhaan jedha. Babal'inaan asuma kanarratti na dabaltu achumaan waan itti na dabaltan yaadu ejjennoon waldaa immoo maal ta'uu qaba. Amma haalli kun itti fufa jenna yoo ta'e yoo dhiibee hatta fufu yoo jedhameef maal qabaachuu qaba akka ejjennootti waldaan kiristiyaanaa isa kana hundumtuu waanta gaggabaabduu keessanii gaariidha. Waan jedhamu jedhameera. Haa ta'u malee ani waan ilaalaa jiru waldaan kan qabattee jirtu dargaggoodha. Dargaggoon kun waldaan qabattee kan jirtu kun bakkeetti gadi baanaan mootummaafis jireenya Itoophiyaa guutummaa isheefis hiikaan kennu. Sababii kanaaf
dargaggoota kana kan qabee jiru immoo waldaa waan ta'eef waldaan kun banamuun akka ishee irra jirtu nama murteeffate na murteeffatu yeroo yeroodhaan akka dhufana godhu bakkee bal'aa qabaa waldaa bal'aa qabaa sababii kanaaf kana mootummaan waldaa bal'isuu giddii dhume deeyyaadha maaliif waldaan protestaantii mootummaa bira geessee waldoonni banamanii namoonni murtaa'an keessatti sagadan kana booda immoo kunnoo isaanii kennaa isaanii kennanii waldaan akka deebitee ijaaramtu waldaan muka ishee miti namni isaa immoo akka deebi'ee ijaaramu hiyyeessonni immoo akka deebi'anii ijaaraman gochuun barbaachisaa akka ta'e natti mul'ata. Yeroo miidiyaa irraa dhageenyu yeroo waan adda addaa arginu si amma mootummaan gara teekinooloojiitti xiyyeeffatee jira. Rakkoon kun yeroo amma akka kanatti dubbannu baay'ee cimee dhufee rakkoo qabatamaa akka bokkaa arfaasaadhaa rorrophee gurraacha'ee gatii dhufeef gatii nutti mul'atuuf dubbanna malee waan gara biraas miti. Amma biyyoota adda addaa rakkoon kun irra ga'e Ameerikaan, Awurooppaan, Laatiin Ameerikaan, Eeshiyaan infraastiraakcharii yookaan misooma bu'uuraa jedhama. Misoomni bu'uuraa gatii isaaniif yookaan bu'uurri misoomaa waan isaanii guuteedhaafi mana lubi tokko achi bahee yookaan paastariin tokko achi bahee iskaayipiidhaan yookaan zuumiidhaan yookaan waan adda addaatiin mana ta'anii walii wajjin faarsaa tokko dhaggeeffatanii walii wajjin kadhata tokko dhaggeeffatanii walii wajjin beeksisa tokko dabarfatanii lallaba sagalee waaqayyoo keessaa darbu dhaga'aniitu bira darbu. Hankeenya immoo intarneetii miti neetwoorkiin biyya keenyaallee bilbila si'a tokko bilbillu wal dhageessisuudhaaf si'a meeqa akka inni ciccitu beenna. Kan neetwoorkii immoo maal akka inni ta'u mana nama meeqaa wanti kun akka inni jiru beekamaadha. Akkuma sila jedhe isa iyyuu yoo dhiifne TV dhumti kun amma TV mo'aatiin darbu biyya kana keessa parsantii meeqa akka ibsaa argatee torban guutuu argatee sa'aatii tamsaasi kun darbu argatee OBN, ETV, Faanaa Waaltaa miidiyaadhuma jiran iyyuu kan argamu baadiyyaa kana keessaa eessa? Gara amantaatti immoo gaafa dhufnu harki baay'een sabi keenyaa akkuma beekamu baadiyyaa keessa jira. Infraastiraakchariin addoo sana hin gahin jira. Karaa kanaatiifitu inni kunis itti yaadamee amma akka warra kaaniitti yookaan akka iddoo kana magaala keessa duwwaatu hin ta'in magaaluma kana keessatti iyyuu rakkinni neetwoorkiitiif rakkinni intarneetiidha baay'ee guddaan akkuma jiru beekamaa gatii ta'eedhaa fi itti yaadamuutu irra jiraata. Karaa gara biraa immoo inni guddaan irra jiraatameedhu akka ejjennootti maal ta'uu qabaa kan jedhamu akka ejjennootti waaldaan kiristiyaanaa itti yaaduu qabna. Mootummaan itti yaaduu qabama. Waaldaan kiristiyaanaa dhaabbileen amantaa hundumtuu banamanii akkuma silamma lubi jedhee waaldaa dhumte xinnoo jedhamtu tokko taaksiidhaa gadi miti. Baasiidhaa gadi miti. Paabliik sarvisiidhaa gadi miti. Warshaadhaa gadi miti. Baay'ee bal'aadha. Hektaara bal'aarra. Deebi'ee immoo faasilitii adda addaa qaban jiru. Isaan kana irratti itti gaafatama isaa geggeessitootaaf kenname yeroo gabaabaa gidduutti waaldaan kiristiyaanaa dhaabbileen amantaa banamanii si'a tokko isa godhamu kana sa'aatii dheeraa isa godhamu kana sa'aatii gabaabaa godhame sanbata tokko irratti isa dur sa'aatii 4-3 waaldaa turamu. Sa'aatii tokkoof walakkaa godhamee duraa booddeedhaan amantooti walitti qabamanii wal arganii jabaachuu qabu. Karaa gara biraa waldaa kiristiyaanaa keessatti waldaan itti dhufe rakkinni kun waldaa itti dhufe. Waldaa keessa immoo namoota garaa garaa jira. Harka qalleeyyiin baay'ee of hin dandeenye jiru. Akkuma sila jenne tajaajiltooti jiru. Tajaajiltoota malee harka qalleeyyii baay'ee of hin dandeenye waldaatti hirkatanii jiraatantu jiru silumayyuu. Jara kana amantoonni yaaduufiitu irra jira. Warri hojii irra jiru, warri hojii garaa garaa sochoosaa jiru, warri ammaaf harka keenya keessaa qabnu gaafa dhibe wal duukaa dhumuun keenya yoo dhumuullee ta'e waaqayyoyyuu kanan fidu gaafa dhume wal duukaa dhumuu keenya illee wayya malee har'a tuunni tokko nyaatee quufee itti jiraatu mana cufatee anaaf yeroo mana cufatanii jiraatanidha jedhee inni kaan immoo lafa dhaqu dhabee mana keessatti yeroo inni dhumu ta'uun irra hin jiru. Kanammoo gochuudhaafi waldaa kiristiyaanaa karaa godhachuutu irra jira namni amantoonni keessumaa amantoonni har'a manatti deebi'anii
hojii isaanii hojjetu garuu waaqeffannaa dhiisanii manatti deebi'anii jiranii waldaan rakkoo kana furuudhaaf qaamni ishee tokko ana jedhanii yaaduutu irra jira. Kanaaf amantoonni waldaa keessa turan har'as waldaa keessa wanti jiru rakkoon guddaan ba'aa waldaa akka inni ta'e beekuun irra amma namoota baay'eetu gargaarsa gaafachuu dhufa gara keenya. Namoota baay'eetu waldaadhaan waan akkasii godhaachuu dhufa. Waldaan egaa humna ishee ol ta'a yoo amantoonni isa kana keessatti qooda fudhatan malee. Kanaaf kun yaadamuutu irra jira. Karaa gara biraa biyya kana keessatti rakkoo guddaan jiru amma an baay'een gadda isa kana roon jedhu. Baay'een gadda. Mootummaanis karaa tokko tokko humna isaa ol ta'a jedhee yaada. Humna isaa ol ta'uun garuu irra hin turre. Amma geejibin dhaabanne torban tokko gidduutti xaafii birrii 2,500 fuudhee maayini 4,500 gashi. Nyaata bitamu gabaadhaa wanta bitamutti maaltu dabalame uummata biyya kanaa dabale moo wanta baadiyyaadhaa dhufutu karaatti cufamee baadiyyaadhaa dhufaan jiru. Kanaaf daldalli seera alaa yerootti babal'ateef namoonni baay'ee humna jiraachuu dadhabuu isaanii bal'achaa jira. Kun qaama ilaaluun tarkaanfiin irratti fudhatamuutu irra jira. Tarkaanfiin sirreessu. Isa kana keessa qaamni mootummaas keessa jira. Kanaaf karaa kennee babal'isee. Macaafa qulqulluun keenya biyya Gibxiitti waggaan quufaaf waggaan beelaa akka dhufu Yoseefi mootichatti abjuu erga hime booddee mootichi dhimma kanaaf namni ga'aadha jedhamu namni barbaachisaadha jedhamu namni ogummaa guddaa qabu siidhaa jedhee Yoseefin irra kaa'ate. Yoseef gaafa iddoo kana kaa'ame gaafa quufni dhufee nyaati biyya sana keessa bal'atu gombisaatti guuree naqeeti gaafa beelli dhufu achi keessaa baaseeti gurguree uummata waliin ga'eeti bara beelaa sana dabarse uummata gargaare. Mootummaanis namoota iddoo tokko kaa'atu ilaaluutu irra jira. Namoota ilaaluutu irra jira. Sadarkaadhaan namooti ilaalamuu qabu. Amma biyya kana keessa rakkinni akka kanatti yoo itti fufee biyya hiyyeessi keessaa dhumu warri xinnoo qaban keessatti hafanii jiraatan ta'a. Biyya inni humni isaa xinnaa ta'e keessaa dhumu warri humni isaanii fooyyee qabu keessatti hafan ta'a. Yoo dhukkubi kun itti fufa rakkinni kun akkasitti itti fufa yoo ta'e. Kanaaf mootummaan sektarii kana irrattis baay'ee yaaduutu irra jira. Baay'ee hojjechuutu irra jira. Mootummaa duwwaa mootuu hin ta'in namoonni hundumtuu kana hubachuutu irra jira. Amma obboleessa isaanii ajjeesanii, obboleessa isaanii balleessanii, gabaa balleessanii, bu'aa gar malee argatanii biyya kam jiraatu yoo namni dhibee kanaan dhume biyya isa kam keessa jiraatu akkamitti saafanii jiraachuu danda'u. Kanaaf inni kuni miidiyaan garaagaraa baay'ee dubbachaa jiru, barsiisaa jiru. Miidiyaarraa namni barsiisan fudhatu biyya kanaati. Miidiyaarraa infoormeeshinii fudhata malee ittiin jijjiiramuu hin barbaadu. Har'as miidiyaa kana irratti kan darbu mootummaadhaafis ergaadha. Waldaa kiristaanaafis ergaadha. Uummata keenya saba keenyaafis ergaa dabarsaa jirra nuyi. Hojii dhabnee iddoo jirra miti. Mo'aa televizyiiniin kanatti gatii guddaa kaffaleeti kan inni walitti nu qabee jiru. Kanaaf inni kuni iddoo guddaan itti kennamuutu irra jira. Qaamni mootummaas nu dhaga'uutu irra jira. Uummanni keenyas waldaan kiristaanaas kana dhaga'uutu irra jira jedhee fayyaa ta'a. Inni lammaffaa jireenyi nama keenyaa silumaayyuu harkarraatii gara afaaniitti malee lafa kaawwatee waan jiru. Yeroo xinnoo booda akkasittiin turree jennaan namni mana isaa keessa taa'ee bulu hin jiru. Maaliif hatuu jalqaba namni? Ajjeesee fudhachuu jalqaba namni? Hin beela'e kaa. Kanaaf beelatti kan nu geessu otoo hin ta'in nuyi amma waldoonni qophoofnee mootummaa gaafannee mootummaa waldaa keenya banannee inni baname waldaan keenya immoo seeraan eegame mootummaan iyyuu gargaaree namoota isaa akka inni fayyuuf akka inni jajjabaatuuf akka inni cimuuf akka inni ijoollee isaas dargaggoota isaas eeggatuuf gochuun baay'ee barbaachisaa akka ta'etu natti dhaga'ama. Yeroo lammaffaa waldaan 100% cufee taa'uun barbaachisaa iyyuu miti. Sunumaa jalqabasaa walgaanii itti yaadne malee barcumarra teenya miti nuyi. Xarabbeessaa babal'aarra teenya irraa faffagaannee mana tokko keessa namni 2,000 taa'u 500 taa'ee yookiin 400 taa'ee akkasittiin waldaan geggeeffamuu hin danda'a. Gara sanaatti mootummaan akka nu deebi'u. Gara sanaatti geggeessituun waldaa nu deebitee akka gaafattu sodaa otoo hin qabaatin kuni
barbaachisaadha. Yoo kana ta'uudhaa baate jireenyi dhufu kun mootummaafis rakkina, waldaafis rakkina, tajaajiltoonni waldaa immoo hin beela'u, waan fidan hin qabanii, waldaan gara isheen itti deebitu Waaqayyotu beeka. Maaliif silayyuu mana keessa waan jiru, amma immoo isheen mana keessa jirtu innaa dhumtee lafa fidanii nyaatan hin qabanii, yaa qeessotaa, yaa abbaa wangeelaa, wayyoo walii jechuun hin hafu. Fayyaatti du'uudha jechuudha. Yeroon kun immoo yeroo hamaadha. Yeroo hamaa kana nama dhowwuu duwwaa miti, seeraan bahee seeraan galuu namaa, wattaaddaroonni keenya baay'ee jira. Geggeessuun barbaachisaa akka ta'etu natti mul'ata. Warri waldaas, geggeessonni waldaas kana silkiidhaan haa ta'u mammari'atanii dhiyaatanii kana raawwachuutu isaanirra jira. Waaqayyo immoo rakkina kana, hudhama kana hin kaasa jennee kadhannaa, hin kaasa jennees yaannaa, akka nu yaannetti miti akka Waaqayyo yaadetti ta'an immoo. Kanaafuu akka Waaqayyo yaadetti dhumni kanaa waan ta'uuf Waaqayyoon immoo garaa keenya bal'annee kana nu goote atu hin jedhin garaa keenya bal'annee dhiifama gaafannee waanuma jiraanneefuu isa galateeffachuun barbaachisaadha. Kanaaf waldoonni namoonnis akka Waaqayyoon galateeffatan karaama kana argachuu isaaniif, carraama kana argachuu isaaniif namoonnis Waaqayyoon akka galateeffatan akka godhan hin barbaada. Eebbifaman jedha. Waaqayyo sana eebbisu. Amma utuu caasaa jiruun mootummaan ergaa isaa dabarfatee waan mootummaan jedhu mana mootummaatii waan ba'u hamma gandaatti yoo dhaga'uudhaa baate mootummaan itti gaafatama isaa hin baane. Sabi tokko immoo geggeessaa isaa fakkaata. Nuyi geggeessitooti waldaa kiristiyaanaadhaa ergaa keenya karaan nu ittiin amantoota keenyaan ga'annu haala bu'uura misoomaarraa kan ka'e yookaan infiraastirakchariirraa kan ka'e argachuu hin dandeenyu. Amma kan nuyi argachuu dandeenyu baay'een samaanni namoota walitti qabamanii muraasaan dhufanii wal arganii 100, 50, 200 akkuma saayizii waldaan keenya jiruutti yoo wal qabanne akkuma jedhumu kanatti ilaa jabaadhaa. Sagalee Waaqayyoo akka jedha, karaan nama Waaqayyoo akka kana, karaan ijoollee Waaqayyoo akka kana. Roomee boqonnaa 13 irratti mootummaadhaaf bitamaa duwwaa miti kan jedhu akkaataatti mootummaadhaaf bitamu wanta sagalee Waaqayyoodhaa dubbata. Isa kanallee amma dhalooti kun dhaga'an lafi amma nuyi itti dhaga'an jirru walitti maan jirru gatii ta'eedhaa fi waldaan kiristiyaanaa akkuma sila lubii gabata ganyeen jedhee waan baay'eedha kan isheen baattee jirtu. Namoonni baay'ee waldaa kiristiyaanaa dhaga'u. Amantooti baay'ee waldaa dargaggooti kun waldaa kiristiyaanaa dhaga'u. Amma bor miseensi tokko yoo waan tokko keessatti argame geggeessaan akkamittiin itti gaafatama. Eessa dhaabateetu gorsa, maalifati amanaa kee hin gorsine, maalifati dargaggeessa kee hin gorsine jechuudhaaf rakkoo ta'a gatii ta'eedhaa fi adaraa kabajaa wajjin akkuma silabbaan keenya jedhanis wanti hamaan kun yeroon isaa dheerachuu danda'a, gabaabbachuus danda'a. Hin abdannaa hin hawwinas. Haa ta'u malee qopheen barbaachisaadha gatii ta'eedhaaf. Akka geggeessaa waldaatti akka nama tokkootti lubis akka nama tokkootti hundumti keenya akkuma wal fudhannee qaama mootummaatii wajjiniinis dubbachuudhaan qaamni mootummaas wanta kan itti yaadee itti gaafatamummaa isaa geggeessitootaaf kenne waldaan kiristiyaanaa banamuu qabdi. Si'a tokko warri 5,000 teessisan si'a 3-4 illee guyyaa tokko darabeedhaan sanbata tokko waaqessuu akka danda'an karaa adda addaatiin of eeggannoodhaan mana waaqayyootti immoo namni dhufuu baay'ee disiipiliindiidhaan naamusa baay'ee qaba. Egaa waan geggeessitoota keenya itti himnu hin dhaga'u gatii ta'eedhaa fi inni kun yeroo utuu itti hin fudhatamin hojiirra ooluu qaba. Isa jedhamuun ibsuu barbaadan itti dabale. Galatooma ejjennoo waldaa maal ta'uu qabaa isa jedhu waa calaqqisiisuu barbaada. Ejjennoo waldaa tokko mootummaan biyya kana waliigala isaa bulchaa biyya kana keessa kan jiru amantootis jiru amantaa garaagaraa kan qabantu jiru. Seerri biyya kanaa wanti inni jedhu tokko jira wanti giddu galeessa ta'ee yaadamuun irra jiru. Mootummaan dhimma waldaa keessa yookiin dhimma amantaa keessa amantaan immoo dhimma mootummaa keessa lixuu jedha. Inni kun karaa waldaa duwwaa ilaaluun qabu. Mootummaanis dhimmi waldaa kunii waldaa sin ilaallata waan jedhuu fi ta'uu fi
jedhee geggeessitoota keenya walitti qabuu qaba. Geggeessitooti keenya immoo geggeessitoonni amantaa waldaa kiristaanaa amantaa garaagaraayyuu amantaa biyya kana keessa jiruyyuu mootummaa wajjin taa'anii dhibeen kunii nuyi hojii gara biraa hojjechuu erga hin dandeenya ta'e akkasitti tiraanispoortii fayyadamuu erga hin dandeenya ta'e kun nu iyyamamee wanta amma jedhamaa oole eeggannaa barbaachisu. Eeggannaan barbaachisaadha. Eeggannaan amantii keenyaa wajjin waliin mormu. Dhiqachuun amantii keenyaa wajjin waliin mormu. Hafuura ofii eeggachuun amantii keenyaa wajjin waliin mormu. Inni distaansii eeggachuu amantii keenyaa wajjin wal mormuu hin qabu. Dhibeen kun erga akkasitti deema ta'ee jennee waldaan kiristaanaas konsarnii qabdi. Waan amma amantoota kana mootummaa maduwaatu rakkataa fi geggeessitooti soo rakkataa fi jirra. Gatii baasnee amantoota kanaaf jennee miilaan deemnee abboonni keenya abbaan keenya amma nu gidduu jiran kun gatii baasanii rakkina guddaadhaan amantoota kana walitti qabanii amantooti kun akkasumatti hin dhufne gara waldaa kiristaanaa. Kanaaf mootummaan isa kana beekee amantoota kanaaf akka ho'a geggeessitoonni qaban beekee waamee geggeessitoota mari'achiisee yoo kana godhe. Geggeessitooti keenya immoo mootummaa mari'achiisuudhaaf balbala isaa bananii itti bubu'anii dhaqanii balbala mootummaa yoo bansiisanii hin jedhan akka ejjennoo waldaatti. Inni gara biraan sila abbaan keenya wanti isaan kaasan wanti guddaan tokko harka keenya duwwaa miti garaa keenya dhiqachuudha jedhan. Akka jedha sagalee Waaqayyoo Iyyoob gaafa Waaqayyoo haala sana keessa isa dabarsu Waaqayyoo laphee laafessa na godhee jedha. Rakkina keessa taa'ee garaan jabaanne Iyyoob. Rakkina keessa taa'ee of hin jajne Iyyoob. Bara isaa darbee yaadatee Waaqayyoo maa kana goota jedhee Waaqayyoo irratti hin gungumne. Waaqayyoo duratti garaasaa cabsate. Waaqayyoo duratti gaddeebi'e. Waaqayyoon kadhate. Amma abalutu gaariidha abalutu gadheedha jechaan jirru. Mataadha amma miillaatti, beekaadha amma wallaalaatti, mootiidha amma isa goodaa biyyicha keessa jiru hundumtu dogoggora keessa jira. Jibba keessa jira. Walirratti ka'uu keessa jira. Dhiiga dhangalaasuu garmalee keessa jira. Qomoodhaan waliruu garmalee keessa jira. Siyaasi biyya kanaa rakkina distoorshinii guddaa keessa jira. Kanaaf waldaan kiristaanaa guutummaatti dogoggorree irra jennee gara ofii keenyaatti deebinee laphee laafeeyyii taane qalbii diddiirrachuutu nurra jira. Qalbii diddiirrannaa akka ejjennoo guddaatti fudhachuu nurra jira. Amma mana cufannee taa'aa irra malee kadhachaayyuu hin jiru garri caalu kadhachaayyuu hin jiru. Manatti gale malee Waaqayyotti dudda gatee jira. Fiilmiitti gale inni kaan hoduutti gale inni kaan infoormeeshinitti gale inni kaan waan garaa garaatti gale malee dhaloonni kun gara Waaqayyootti deebi'aa hin jiru. Kanaaf dhaloota gara Waaqayyootti deebi'u qabaachuutu irra jira waldaan kiristaanaa isa kan irratti ejjennoodhaanii adeemsa waan amma jennu kana mootummaanis dafee eeyyame waldaa kiristaanaa amantoonni gara Waaqayyootti akka deebi'an gochuutu irra jira waldaa kiristaanaarraa ejjennoo guddaadha kun. Rakkina keenya dhaabataa gochuun nurra jiru. Akka jira sagalee Waaqayyoo macaafa fakkeenyaa boqonnaa 24 lakkoofsa 10 irratti bara rakkinaatti yoo raafamtee jedha humni kee muraasa ta'aa jedha. Bara rakkina jennee rakkina kana odeessuu duwwaatu hin ta'in rakkina kana keessa dhaabanne Waaqayyoon dabarsa jennee Waaqa dura dhaabachuutu nurra jira. Dhugaammoo rakkinni dhaabataan immoo hin jiru. Akkuma sila jechaa oolan biyya kanarra waan baay'ee jira. Waan baay'ee ture. Waan baay'een immoo darbeera. Ammas rakkinni kun hin darba. Darbuudhaaf garuu ga'een keenya rakkina kana keessatti akkaataan nuti Waaqayyotti dhiyaannuuf akkaataan nuti walii keenyatti dhiyaannu ilaalamuu qaba. Inni gara biraan sadaffaa irratti ani jedhu akkuma sila jechaa oolee warri waa qabnu qophaa jiraachuu hin dandeenyu. Akkuma abbaan keenyas obboleessi koo Paaster Salamoonis jedhee Saawuz Afrikaatti waggaa 2 waggaa 3 dura namoonni gadi ba'anii mana warra qabanii caccabsan qaaman suuqii saaman. Amma Ameerikaattis yooma rakkoo gara biraadhaan bifa gara biraadhaan ka'eyyuu keessa immoo saamichi ta'aa jira. Maaliif ta'a saamichi kun beektu? Waan nyaatu dhabeera namni. Hojii dhaabee jira namni hojii dhabee jira. Gaafa hojii dhabu gaafa waan nyaatu dhabu abdii kutannaa keessa lixa. Kanaaf warri waa qabnus hamma Waaqayyo nuu dandeessise walii wajjin jiraachuun walii wajjin wal gargaaruun harka wal qabuun wal kaasuun bara gadhee kana wal dabarsuun baay'ee barbaachisaadha. Ani akkoo koo birattan guddadhe bara beelaatu ture bara hawaannisaa kan jedhan abbaan keenya illee beekuu danda'u tarii ijoollee ta'uu danda'u isaan bara hawaannisaa kanaanaan jette akkoon nama 16 gabaa dhaqee iddoo garaa garaatti fidee nyaachisaa jaartii tokkittiitu gabaa dhaqee iddoo garaa garaatti nama 16 ollaa walitti qabdee ijoollee ollaa walitti qabdee soortii jechaadha. Egaa har'a ollaa keenya namni beela'e namni rakkate namni waan ittiin bulu dhabe nama meeqatu jira. Waldaa kiristaanaa keessa iyyuu hin ta'in ollaa keenya akka namaatti nama nuyi namni kamiyyuu namadha. Kanaaf isa kanaafi waldaan kiristaanaa sabni keenya
amantoonni keenya isa kanarratti garaa bal'aa qabaachuutu nurra jira, istaandii qabaachuutu nurra jira. Manni waaqayyoo yoo baname keessatti waan gaarii goona jennee murtoo gaariidhaan gara mana waaqayyoo banamutti, gara manni waaqayyoo deebi'ee iddootti nu deebi'utti yaada gaariidhaan dhiyaachuutu nu ta'a. Kanarraa kan baate amma haalli jiru dhibee kana caalaa haalli dhufu dhibee kana caalaa rakkina guddaa uumuu danda'a. Manni waaqayyoo cufamuun rakkina guddaa uumuu danda'a. Akkasitti itti fufu rakkina guddaa uumuu danda'a. Rakkina inni tokko lama sadii jennee kaa'uu hin dandeenye. Biyyi kun silayyuu rakkina meeqa mataatti baattee jirturra rakkina gara biraa fiduu danda'a waan ta'eef ejjennoo waldaa kiristaanaa kana ta'uu qaba jedhee yaada. Ji'a Amajjii keessaa yookaan Jeenuwaarii gara jalqabaatiin natti fakkaata yookaan torbee lammaffaa natti fakkaata. Abbaan keenya si'a lama sadiirra deebi'anii dubbatanii lubita ganyeenis amma dubbate irra darbuun natti toluu dide. Waltajjii waldaa keenyaa irratti ergaan tokko dhufe. Gara raajii waldaa keenya raajii Eliyaasii akka tasaa yeroo darbe mo'aa irratti yaadi kun ka'eedha ture. Isuma isaan amma jedhanii mul'ata arga raajiin kun waltajjii makee waldaa keenyaa irratti dubbata. Gurra namumatu dhaabbatee jira. Gurra tokkoon lolaa, raaree, bokkaa, toroobu, tottoraatu gurra namaa kana keessa galee dhaqee garaa keessa lixa. Gurra tokkoon immoo dhufee ol bahee bishaan qulqulluutu rooba. Keessa dhaqeenni garaama keessa lixa. Waaqayyoo garaa keessa miiccadhaa, garaa keessan qulqulleeffadhaa jedhee kan jedhamutu ati yaadattaa kaa'e. Ani sirra dhaabadheetanii macheem waaqayyoo lakkona shaaworii waan qabu natti hin fakkaatu, kanas miti yaadisaa qalbii jijjiirrachuudha, hammeenyarraa deebi'uudha, booruudhaaf calallimmoo wajjiniin hin adeemu. Ergaa Yaaqoob irratti arrabuma sanaan waaqayyoon eebbiftuu, isumaan immoo warra akka bifa waaqayyootti uumaman abaartuedha. Raajoti immoo akka jedhaniiru wayyaa keessan carqii keessan utuu hin ta'in garaa keessan waaqayyoon duratti tarsaasaa jedhu. Isa kanarra dhaabannee sagantaa soomaaf sagadaa qopheessine turre. Itti fufnee an akka geggeessaa waldaa tokkootti akkam goonee waaqayyoon duratti kana deebii laannaa jedheetan akka amantootaattis akkuma warra biyyaattis yaadan ture. Utuun turin si'a tokko gooneetuutu nu itti daballeen hojjetini akka yaannetti tuu gadi dindirsin koroonnaan kun dhufe. Sabimmoo mana isaatti bifumatti fakkaateen qalbii jijjiirrata malee akka dhanna tokko, akka waldaa tokko, akka qaama tokkootti yoo wal argetu qalbii jijjiirrata. Geggeessaan immoo kallattii agarsiisa. Ilaa waaqayyoo karaa kanarra deemaa nuun jedha, kana goonaa jedheetu dura bu'ee godha. Bara Abrahaamfaa bara sirna abbootiitiin waaqayyo waa dubbatu, bara raajotaa karaa raajotaa dubbatu, bara moototaa waaqayyo karaa daawwit faa godhu, bara kakuu haaraa kana immoo karaa akkamii godhu, hundumaa karaa geggeessitootaa waaqayyo irras hojjeta. Kanaafitu qalbii jijjiirrannaadha waaqayyo kan inni barbaadu. Qalbii jijjiirrannaa sana barbaadu dhuga baateen kun ergaan kun gatii jiruudhaafi yoo waldaan kiristaanaa baname utuu walitti qabamee geggeessaan walitti qabamee kallattiidhuma akka geggeessaa tokkootti lubita ga'e waldaan ni hoogganu, waldaan ni dura bu'u ilaa karaa kanarra. Abbaan keenya immoo akkuma abbaatti ilaa karaa kanarra waaqayyo akka bara hundumti keenya bakka jirutti gochuu akka dandeenyuuf sabi amma waan nurkaatamsa'ee jiruudhaaf kallattii sana gatiin qabaanneedhaaf waaqayyo kan inni barbaadu yaada keenyarraa deebi'uudha. Karaa keenyarraa deebi'uudha. Ergaan kun nuyi ji'a amajjii keessa waltajjii waldaa keenyaa irratti guyyaa sanbata guddaa waaqayyo fidee dubbate. Ammayyuu immoo kunoo ji'a sana booddee amma kunoo waa'ee qalbii micciichachuuti. Kanaafitu ammayyuu nuyiif waaqayyo waliin arginee laata. Isa kana immoo kan nu hojiirra oolchuu dandeenyu yoo saba arganne gatii ta'eedhaafi waaqayyo iyyuu kana dubbataa jira. Har'ayyuu yaada waaqayyo isumarra jira. Inni kun adaraa akkatti nuuf cimachuu barbaadeen gidduu gale. Anoo sagalee tokkitti kanan qabu. Waldaan kun cufamee taanaan maggaabonni, paasteroonni, abbaa wangeelaa, qeesonni mataa isaaniitiin jiraachuu hin danda'an. Waan nyaatan isaan barbaachisa. Sababii kanaaf isaan iyyuu otuu hin du'in warri amantii qabu bakkeedhaa isaan nyaachisanii sagalee waaqayyoo obaasan otuu hin du'in yeroo isaa otuu hin fagaatin waa'ee waldaa kana itti yaaduun giddiidha.
Waaqayyo sana eebbisu. Tole gaan kabajamoof jaallatamoo daawwattoota keenyaa marii bal'aa haala yeroo irratti kan xiyyeeffatu luba bal'inaa saarkaa Paaster Solomoon Bantii akkasumas immoo luba Tagany Namarraa waliin ta'uudhaan marii bal'aa waan hubannoo gaarii irraa argattan isiniif dhiyeessaa turuun keenya ni yaadatama. Ammas egaa turtii gaarii akkasiin waliin qabaattan abdii guddaan qaba. Egaa sagantaa kana jaallachuu keessan laayik gochuudhaan YouTube keenya irra seentanii subscribe gochuun akkasumas immoo sagantaan kun akka inni tajaajila isiniif kennuuf immoo walii keessaniif share gochuun dhuftanii beeksisaaf oomisha keessan irratti beeksifachuudhaan sagantaa kana jajjabeessaa isiniin jenna. Kana malees immoo haala yeroo kanaan wal qabatee sagantaa addaa akkasumas namoota dhufanii tajaajiluu barbaadaniif sagantaan carraan addaa banameef waan jiruuf isa kana irratti maayii ba'uudhaan waldaan kiristaanaa akka isheen tajaajila irraa argattu gamanumaan waamicha isiniif dhiyeessina. Egaan isinis yeroo keessan bal'aadha kan isin nuuf laattanii jirtanii marii hawaasa kana tajaajilu, hawaasa kana jajjabeessu, hawaasa kana gargaaru dhimma kana irratti immoo dhimmi kun dhimma kootii, waldaan kunis waldaa kootii, sabni kun saba kooti jettanii hinaaffaa akkasiitiin eeyyamamoo taatanii dhufuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaan irra deebi'een isin galateeffadhaa. Waaqayyo guddaa baraaf jireenya keessan eebbisu. Baay'ee namootni hinaaffaa qaban yeroo keessatti baay'ee barbaachisoodha, murteessoodha saba tokkoof waan ta'eef. Egaan haa ta'u gara marii keenyaatti deebi'uudhaaf yeroo tokko waldaa kiristaanaa keessaa immoo wantumti ta'aa jiru kuniyyuu baay'ee salphaadha. Kan ammoo an dhageera yeroo itti jedhamu qaba. Tarii luba bal'inaan abbaa keenyaa, abbaa mul'ataatii, abbaa hafuuraatii dhaloota amma jiraniif keessumatti baay'ee karaa itti argisiisuu akkasumas gorsuu fi barsiisuu keessatti illee gahee guddaa nama qabdan waan ta'eef egaa waldaa keessatti baay'ee salphateera, badeera, biyya kana keessatti raawwatu wanti jedhamu jira. Akka raajotaatti waldaa kiristaanaa keessa jirtu hundumti keessan waan ta'eef gama waldaatiin wantoonni akkasii jiru. Inni kun immoo tarii hubannoo namootaa tarii hinatu laata. Namoonni kana dhaga'an immoo isa kanarratti baay'ee of eeggannoo dadhabuu hin danda'ani laata. Akkam isa kana akkamitti ilaaltu? Namoonni waan baay'ee dubbatu. Koronaan paastaa ta'eera jedhanii dubbatu. Ji'a tokko booda hin deemaa jedhanii dubbatu. Ji'a lama booda hin deemaa jedhanii dubbatu. Ani gooftaarra kanan dhageenye. Hin deemaa hin dhufaasaa hin dhageenye. Guyyaa inni darbu maaliif wanta Waaqayyo fide Waaqayyo dabarsa. Dhukkubi adeemtuun garuu yeroo qabdi. Yeroo ishee gabaabaadha. Atoo dhukkuba sanyii busaafaa, sanyii maasheenii isama koongoo jiru kana fa'aa. Koleeraa fa'aa. Wanta akkasii atu ta'e okay. Amma kun isaaniin gadi. Cubbuu dhukkubuma sanii kanaan dura beeknu gadi. Garuu kanaan dura beeknu gadi taate isa kanaan dura beeknu caalaa hojjette. Gooftaa harka kee nurraa kaasii. Harki kee nutti ulfaatteetti cubbuutu kanan hojjete jenne yeroo qalbii jijjiirrannaati jedhan. Guutummaadhumatti atuu of hubanne. Maaliif dhukkuba beekaan hin deebifne, dhukkuba biyyi warri qorichi isaanii beekamu hin dandeenye atu ta'ee jiru wanta xinnoodhaan gassasnee darbannee laga buusuu hin dandeenyu. Guyyaa tokkotti fuudhuu hin dandeenyu. Waaqayyo yoo barbaade guyyaa tokkotti kaasa. Yoo barbaade ji'a sadii tursa. Waan Waaqayyo barbaadu isa beeka. Saba saasa kufe keessa waa barbaada. Isheen hafteetti taanaan hinuma irra tura. Sababii kanaaf harka kee nu agarsiisiiti. Saba warra ba'aa kana baatee jiru cubburra jiru dhiisiiti. Nuuf immoo nuu dhiisiiti. Nama keenyaaf waldaa keenyaaf dhiisi jennee yeroo nuyi dhiifama Waaqayyoon gaafannoodha. Araara Waaqayyoon gaafachuudha. Yeroo araaraati kun dingata nutti dhufe immoodha. Gara fuulduraatti immoo amma sin oolamoon dhufaa of qopheessuudha. Yeroo of qopheessuuti, yeroo dhiifama gaafachuuti. Kun bora deemaa, iftaadha deemaa,
atuu hin dhaggeeffatini inni gaafa adeemu waldaa keenya ishee jigaa jirtu walitti qabachuudha. Luboonni baan nyaata dhabuufiif jiru. Paastoroonni nyaata dhabuuf jiru. Amantoonni sagalee waaqayyoo irraas waan nyaata irraas fagaachaa jiru. Akka warra kaanii akka warra biyya lafaadhaa namni isaan gargaaru hin jiru. Mootummaan waa'ee kanaaf hin dammaqne. Waldaanis dammaqxee ofiishee hin ilaalle. Sababii kanaafi dubbiinsaa cimaadha akka nuyi yaannetti mini akka waaqayyoo yaadetti ta'a. Anaaf akkas akka waaqayyoo yaadetti ta'aati kadhachuuf waammachuuf galateeffachuun hojii keenya. Waaqayyo sana eebbisu. Asirratti achumaan dabaltanii kan isin akkasiin kaastan barbaadu isin immoo tarii waldaan amma iddoo gadhiisee cufamee namoonnis baqatanii jiran kuni dubbii sagalee waaqayyoo barsiisatti baay'ee xiyyeeffachuu caalaa raajii ergaa dhaga'utti sababa baay'ee guddateef isa sanatti baay'ee sababa qabameefidha. Amma wantoonni amma mudatan kuni waldaa keessatti namni qabamee waldaarraa fagaatee kurnuusaa akkasumas immoo mana cufatee magaluunsaayyuu sana wajjin waan wal qabatu qabaa jedhama. Isa kana akkamittiin ilaaltu barsiisa dhabuusaa gara raajiitti baay'ee xiyyeeffachuu isaatiin dhuguma dogoggorri kun uumame moo waldaa keessatti akkamittiin barsiisaan qabamuu dadhabe laata? Galatoomii waaqayyoof galanni haa ta'u mata duree bu'uuraatii baay'ee barbaachisaa ta'edha. Amma kun kan ka'e dogoggorri baruma durdurii lakkoofsi namaa xinnoo ta'ee jiru kaasee kakuu moofaa keessatti sabni Israa'el yeroo turan saba waaqayyoo jedhamee kan waamame sun yeroo jiru kaasee raajonni dhugaan akkuma jiran raajonni sobdoon paralaalii waluma bukkee jiru. Kakuu haaraa keessattis kun tureera. Namooti adda addaadhaa jiru. Amma kan abbaan keenya lubi bal'inaan jedhan kan natti tole hangana waaqayyoo irraa hin dhageenye jedhan. Waan waaqayyoo irraa dhaga'aniif amanamoo ta'uun abistiraaktii wayii tokko miti. Wanta dhookataa wanta baay'ee bu'aa qorannoo laaboraatoorii barbaadu miti. Namni hundumtuu akka kana waan waaqayyoo biraa hin dhageenye tokko dhiisee waan waaqayyoo biraa dhaga'e tokko immoo akka nama waaqayyootti konfiroonfii yoo dubbate gaarii ta'a. Akkuma tamma silattee bishaan ta'eera, paastaa ta'eera, harka koo irratti bishaan naqee gaafa ilaalu baqee badeera. Wanti jedhaman ta'eera. Inni kun egaa karaa gara biraa nu naasisuu hin qabuun jedhan. Maaliif ija godhatee daraaree hurruubee bilchaateetu achi as ba'e. Macaafni qulqulluun maal jedhaa ergaa Tasalonqee keessa dura boqonnaa 5:23 irratti fudhattanii gama boqonnaa Tasalonqee irratti gaafa fudhattanii ilaaltanii jettanii hafuuran balleessin dhaamsinaa jedha. Hafuuran dhaamsinaa. Raajiin moon tuffatinaa jedha. Hundumaa garuu qoraatii ilaalaa. Isa gaarii ta'e fudhadhaa. Isa hamaa hundumaarraa immoo fagaadhaa jedha. Amma wanti guddaan isaa maa inni waaqi kakuu haaraa keessatti nuyi amantooti kakuu haaraadhaa hafuurri waaqayyoo nu keessa jira. Isattiin lammata dhalanne nuyi mana qulqullummaati. Waaqayyo nutti dubbata. Waaqayyo nuuf abbaadha jechuu dhiifneetu waaqayyoon isa karaa nama gara biraa inni fiduun geggeeffamutti poozishinii keenya gallakkifne. Rakkoonni guddaan. Kanaaf immoo namoonni maal jedhu yeroo tokkotu waggaa 20 immoo gara waggaa 25 yookaan waggaa 27 gadi hin ta'u wanti kun iddoo tokkotti buleessi tokko irraajaa ergaa maraajii sirriidha qaqqaba. Innaa baay'ee ergaa fidaa yeroo hundumaa irraaja. Achii gaaf tokko waan hin taane raaje. Waan walii wajjiniin hin adeemne waan hin taane sagalee waaqayyoo sin fakkeessine gaafa raajee jedhu akka ammaa miti gaa waaqayyoo nama geggeessitooti yeroo sanaa waaqayyoonis akka qaalluutti hin sodaatani waaqayyo abbaa gatii ta'eedhaaf yoo namni intiniiti dubbatame hin dhaamtaa hin jaamtaa kan jedhamu hin dhaamtaa hin jaamtaa lamxooftaa qaalluutti ittiin nama doorsisa malee waaqayyo ittiin nama hin doorsisu. Akkasumitiire waaqayyoo nama deebisa kun doorsifannaa qaalluuti.
achi isa booddee geggeessitooti teessisaniitu wanta tarree jedhe yeroo baay'ee kun akkas ture gaariidha. Wanti tamma itti kun garuu meetti yaadii sirriidha jennaan waaqayyo isaa eebbisu geggeessitoota sanas waaqayyo eebbisu ani dhiifama naa godhaa naa kadhadhaa waan namni yeroo hundumaa na eegu gatii natti fakkaatuuf yoo nutu waan dubbatin ba'ee hin kufe naan jedhu jedheen dubbadhee. Yeroo tokko expectationiin keenya namoota baay'ee dogoggorsa karaarraa ceessisa. Namni waan hojjetu tokko itti yaadee sammuudhumaan waaqayyo sammuu makoo keenya immoo sammuu lammata dhalate iyyuu nuu kenne waaqayyo. Itti yaadee karoorfatee wanta hamaan ta'an irraa fagaatee waan ka'uun irra jiruudhaaf raajiin barbaachisu. Hojiidhaaf raajiin barbaachisu. Barachuuf raajiin barbaachisu. Fuudhuuf raajiin barbaachisu. Guddachuuf raajiin barbaachisu. Of geeddaruuf raajiin barbaachisu. Nu giruu waan hundumaatti gara waan hundumaa raajii barbaanna. Maaliif kun bakka seera uumamaa boqonnaa 3 irra gaafa dhaxxanii dafqa keenyaa dhodhee waaqayyo abboomeera. Baal darbattee sitti biqilchiti. Qoraattii sitti biqilchiti. Kanaa wajjin qabsaayitii jiraadhu jedheera. Kun raajiin barbaadu. Raajiin tokko dhufee har'a hojii dhaqee har'a hojiin dhaqinnaan jechuun qabu. Raajiin tokko har'a waaldaan dhaqinee har'a waaldaa dhaqee har'a lallabinee har'a lallabinaan jechuun qabu. Waamicha kooti kun gatii ta'eedhaaf. Inni kun kan ka'ee adeemamee amma dhufee akkuma tette kanaan dhaga'eera. Namoonni baay'ee dubbatu. Amantootii bitatti galaa warri bitatti galu jiru. Baay'een. Akkuma jedhame immoo ergasii kunoo koronaan hin baay'atee biyya keenya keessa galee waan adda addaa dhufe. Egaa karaa gara biraa kuni akka nuyi galateeffannu na godhaa jechuudha naan. Maaliif ija isaatiin beektuu jedha miti sagalee waaqayyoodha. Ija isaatiin of mul'isaadha jira. Raajiin sun yoo ilaa dhagaa'edha. Yoo ta'uudhaa baate raajiin akkuma jedhamu har'uma dhameerra kan hin dhumne jira. Waggaa 100 hedduu kan turu jira. Bara keenya baay'ee kan turu jira. Abrahaamiif iyyuu waaqayyo mucaan sii kennadhee waggaa 25 eegame. Inni turus iyyuu hin dhufa. Inni giruu akkuma kana oonispoot ammuma dubbatamee faallaansaa biyya weeraru. Ji'a tokko hin turtu, torban tokko hin turtu, biyya Itoophiyaa keessan galu, deebi'ee paastaa ta'eeraa, deebi'ee maal ta'eeraa, bishaan ta'eeraa, awwaara ta'eera tuma jedhamu amma dhufee biyya keessa galuu bira darbeeyyuu warra deemsa imala hin qabne warruma jiraataa hawaasa keessa galeera. Inni kun maal agarsiisa? Raajicha akka waaqa biraa hin taane, raajicha akka sirrii hin taane kan agarsiisudha. Kanaaf sabarraan immoo dhiibbaa ga'eera. Eeyyee namni kaleessa waan adda addaatiin dhiibbaa tureera. Dhiibbaa ga'eera. Karaa gara biraan ammaan mirkaneessa wanta kaleessa utuu namni ragaa hin qabaatiin gola keessatti dhookataa maqaa waaqayyootu hin dubbatin maqaa waaqayyootiin. Ani ammas labbeen keenya kan natti tolu ani hin dhageenye kanaa jedhan. Ani hin dhageenye kanaa jedhan. Ani kan hin dhageenye yeroo tokko magaazinii tokko irraan dubbise kana macaafuma amaariffaatiin biyyuma kana keessaa isaan dubbise. Iddoo tokko dhaqeedha nama tokkotu doora tajaajilaa tokkotu waan isa mudate irraa barsiisa waan gaarii. Dubartii mucaan arganneef tokkoof waaqayyoon kadhate. Innaa mul'ata gaafa argu mucaa mataan seeluu, mucaa mataa luuccaa, mataan goofaree guutuudhaan argee waaqayyo mucaa durbaasii kennan jedheen jedhe. Waaqayyo durbanaan hin jenneeni. Mataadhuma argeetu mucaa durbaasii kennan jedheni booddee mucaan dhiiraa gaafa to'atu akka jettee turte maalifitu anoo kunoo mucaa dhiiraan da'e jettee gaafatte. Isheen baay'ee xuruudha gaafachuunse. Waaqayyo iyyuu hin gaafatama mitiire nama miti waaqayyo maanni kun namni iyyuu hin jedha mitiire. Namni macaa waaqayyo nuun gaafata. Nama waaqayyoon gaafachuudhaaf ija jabina qabatu waan maqaa waaqayyootiin itti himame tokko gaafachuudhaaf ija jabina dhabe masi'an. Isa booddee gaafa yerucha laalu namichichi isumatu dhuga baatee isaa dubbate ani koo mataa maluuccaa mataa bareedaa nargee durba jedhe malee waaqayyo durba naan hin jenneedhe. Kun baay'ee gaariidha. Waan jajjabeeffamudha. Namoonni akkasii baay'achuudha qabu biyya keenya keessatti. Kanaafitu dhiibbaa qabaa. Barsiisii amma namni dur barsiisaan guddate. Yeroo bara ari'atamu, yeroo bara gola keessaa namni gadi jedhee duuka buutuu ta'ee sagalee waaqayyoo miilla nama tokkoo jala taa'ee barate. Amma garuu wanti hundumtuu gadhiisii gatii ta'eedhaa fi utaalii qabadhu achiin fiigii gatii ta'eedhaa fi barumsi jallateera. Namni baay'een barumsa irraa kaate barumsi dhabameetu hin ta'in kan baratu dhabame. Kan barsiisu dhabamee wanti barsiifamu dhabameetu hin ta'in namni baay'ee waan duumessaa bootuu qilleensaa bu'aa bootuu kana duukaa gatii fiigeedhaa fi dhabameera. Amma immoo jarris cal jedhaniiru. Lafitti walitti qabamanis dhabameera. Amma wal galchaa jira. Namni amma maalitti deebi'aa jira?
Mee naa kana sagalee waaqayyoo iddoo tokko naa dubbisiitti deebi'aa jira. Namni sagalee waaqayyoo amma yoo mana nama argitee dhattee waaqayyoo akkasiin jedhachuu isaarra sagalee waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbisa gaafatettu namni dhagaa jira kun baay'ee namatti tola. Kanaafitu barsiisi waldaa kiristiyaanaa waggoota 100 kutee dhufe biyya kana keessaa dhabameetu hin ta'in namni wanta guyyaa kana duukaa fiiguudhaaf kan ka'e amma namni kassarees dhabees wanti jedhame ta'uu didees bitatti galeetu jiru amma giruu sagalee waaqayyootti deebi'uun baay'ee barbaachisaadha. Shoorri isaa olaanaadha. Miidhaa guddaa fideera. Waldaa kiristiyaanaa irratti iyyuu miidhaa fideera jechuun barbaada. Waama lamatti dabaluu karaa laman ilaalanii mucaa barsiisaa tokkotu iddoo isaan dubbadhu waan nutti nu kofalchiise. Gurbaatu ergaa dubbataa jedhe. Akkana jedha Waaqayyo gooftaan machaa barri kuni anatti iyyuu ulfaateera isin duwwaa miti. Waaqayyotti ulfaateera. Jedhee ergaa dubbatee jedha. Akkuma abbaan keenya kaasan paastariinis kaase namoonni ergaa maal godhaniiru beekamtii isaanii kan ittiin of beeksisan godhaniiru. Dogoggorri guddaan isa kana. Isa kanallee amma hin fidnu mata duree guddaa TV'n mo'anuu qaba jennee yaanna yeroo bal'aas haala mijataa wajjin piroogiraamii kana nus isin gargaarree piroogiraamii mijataa goona jennee yaanna. Garuu yaaduma yeroo kana wajjin wal qabatu dubbachuu barbaanneeti. Namni daangaadha beekumsi isaa. Namni mul'ati isaa daangaadha, xinnoodha, muraasadha. Yesus Kiristoos gaafa namummaa uffatee guyyaa ilmi namaa dhufu abbaa koo duwwaatu beekaa jedhe. Hamma kana ilmi namaa namummaa hin uffatu waaqanni ta'e Yesus Kiristoos ilmi namaa wanti inni hin beekne baay'een akka jiru agarsiisuuf wanta inni kiluu kenne natti fakkaata kutaan kun. Amma warri mul'ata qaban warri ergaa dubbatan waan hundumaa beeku miti. Waan xinnoo tokko dhaga'u, waan muraasa tokko beeku, waan xinnootu nuu ifa. Waan muraasatu nuu ifa. Yeroo inni nuun himnes immoo jira. Yeroo inni nu jalaa dhossus jira. Elsaa'i akkas jedhe miti du'a mucattii na jalaa dhosse Waaqayyo kana natti mul'isne naanii jedhe. Na jalaa dhosseedhan abbaan keenyas hin beeku ani guyyaa isaa akkas jedhee waan natti been qabu jedhan. Waa'ee qonxoxxaa ta'uu, waa'ee dheekkamsa ta'uu, waa'ee daba ta'uu duwwaa ergaa fudhatan laphee isaanii keessa Waaqayyo isa kana kaa'e. Egaa amma beekumsa namootaatti ilaalcha namootaa biratti fudhataman dhaba yoo waan dubbadhu ta'e malee jedhanii isa Waaqayyo ittiin himuun hin jira. Kun immoo har'a jalqabe miti tureera biyya kana keessatti erga jalqabee babal'achaa guddachaa jira. Amma garuu Waaqayyo iddoo dhoowwachaa qaanessaas jira waan ta'eef isa kanaaf Waaqayyoon hin galateeffanna. Garuu waldaan kiristiyaanaa maal gochuutu irra jira isa jedhu akkuma amma ka'aa ture Waaqayyoon kadhachuutti deebi'u. Yoom qalbiyyuu diddiirrannee Waaqayyooyyuu nutti dubbata waa'ee kana. Yoom xumura isaa nutti dubbata. Tarii koronaan hin baduyyuu ta'a akkuma silati kaafte. Hin baduyyuu ta'a akkuma utaalloo akkuma vaayirasota garaagaraa amma HIV'n hin banne. HIV'n ittuma fufee jira. Abbaa of eeggatetu of eeggata inni rakkina kana keessa lixu immoo ittuma qabamee ittumaan du'aa jira. Kanaaf koronaanis boru akkasitti itti fufuu danda'a. Garuu inni guddaan Waaqayyoo kana murteessee itti dubbateeraa hin dubbanne isa jedhu ija isaatiin adda baafna waan ta'eef iji isaa immoo akkas miti waan ta'eef amma biyya keessatti namoonni baay'een du'aa jiru. Biyya gurguddatan keessattis namoonni baay'een du'aa jiru. Yeroo gabaabaatti raawwatan jedhe hin taane kanaaf maal nurraa kan eegamu hin jenne Waaqayyoo isa jedhu dhugoomsanne Waaqayyootti deebi'uu amaleeffachuutu nurra jira. Karaa gara biraa waa'ee biyya kana yeroo laallu dhuguma namoota baay'ee kadhatantu jiru. Namoota baay'ee boo'antu jiru. Harmootii baay'ee boo'an. Kiristiyaanota baay'ee boo'an. Namni tajaajila isaanii waltajjii irratti kan hin agarre waa'ee saba kanaa kan boo'antu jiru. Mucaa Paastor Instituutii hojjetu tokkotu jira waldaa keenya keessa. Lafama qorannaan waa'ima dhimma koronaa kanaallee yeroo jalqabaatiif achitti godhamaa ture keessa hojjeta mucaan kun. Gaafa dhimmi kun biyya kana keessa lixu dhufee waan tokko nutti dhugaa nuu ba'e. Mucaan kun kiristiyaana tajaajilaadha.
Ani jedhe naannoo Mombaasaa dhiyoo daangaa Keeniyaa fi Itoophiyaarran hojjechaa ture jedha. Hojjetaa NGO ta'e. Dhukkubi tokko maqaasaa dha'eera amma maqaasaa irraanfadheeran. Dhukkubi tokko vaayirasiidhaan darbaa jedha. WHO'n qoratee waan isaa galuufii didee jedha. Keeniyaa boordariirraa achi gara Keeniyaa keessatti nama baay'ee fixaadha. Garuu daangaa Itoophiyaatti as hin ce'u jedha. Yoo laalle Afriikaayyuu Waaqayyo bobaasaa jala kaa'ee jira. Amma akka biyya addunyaatti dhufe akka biyya gurguddoota fixaa jira. Maaliif yoo jettan inni dhoksaansa kan Waaqayyooti. Saba nu qajeelota qulqulloota taaneef miti. Garuu wanti hin beeku tokko namoonni baay'ee kadhatan cabanii of agabsanii yeroo isaanii kennanii kan kadhatan biyya kana keessa akka jiran waan baay'ee dhugaa bahuu dandeenya. Kanaaf biyyi kun gaaga'ameera yoo jechuu hin dandeenyu karaa tokko. Kun immoo maal nutti tora? Abdii nutti tora. Yoo Waaqayyotti deebine, yoo Waaqayyotti qalbii diddiiranne, yoo ammayyuu dhaabanne yeroo gabaabaa keessatti rakkoo kana keessaa ba'uu akka dandeenyuuf kakuu Waaqayyo nu kakataa ture. Waa'ee biyya kanaa, waa'ee saba kanaa kakuu Waaqayyo kakataa ture biyya kana irratti akka inni raawwatamu wanta karaa nu agarsiisudha. Haa ta'uyyuu malee ergaa warra amma akka jedhan koronaan yeroo akkasii dhaabata jedhanii wajjin immoo waliin argu. Kanan jechuu barbaada. Waaqayyo sana eebbisu baay'ee ulfaadha. Egaa yaada bal'aadha kan nuti irratti mari'achaa jirru. Yaadichis immoo akkuma isin kaastan waan dhumu miti. Yeroo bal'aas nu barbaada. Yeroo ammas yeroo bal'aa fudhanneerra tarii yeroo baay'ee isin dadhabsiisuu danda'an yaada. Yoo itti fufne baay'ee deemnee naan dadhabdu. Kanaaf mee xumura irratti waldaan kana booda jiru. Tarii amma waldaan kun itti fufee habanamu akka inni banamuuf immoo abdiin tarii waldaan ejjennoo qabaachuu qabdii jennee kaasaa turre mari'atamuu qaba. Amma sadarkaa qaama mootummaatti illee isa kana irratti wanti tokko yaadamuu turre jira jenneerra. Mee waldaan kana booda banamtu akkam taate jettanii yaaddu? Haala ammarra jiru kanaan. Isa kana gara xumuraatti naaf iddoo jechuudha. Akka amma jirtutti itti fufnaani waldaa kan jedhamtu mul'ataadhaan hin jirtu Waaqayyo lubbuu gaarii yoo hambise malee. Sababni isaa amantoonni gargar badaniiru yaada qalbii jijjiirannaa hin qabaanne nama ishee barsiisu hin arganne kana duwwaa miti. Akka dubbii Waaqayyootti baranataniitu amala godhataniitu amalaan jiraatu. Amalli namaallee hin bada. Isa kana duwwaa miti waldaan jiraachuun biyya tokko keessatti qoricha waan gaarii fida. Nagaa fida. Obsa fida. Kun hin jiru taanaan waldaan akka kanaatti itti fuftee jennaan sina dubbadheera qeesonnis paasteroonnis maggaabonnis hin jiran. Maaliif hin jiran? Waan nyaatan hin qabanii, waan uffatan hin qabanii, akka itti jiraatan hin qabanii, yookiin biyya dhiisanii deemuu qabu, yookiin fira barbaacha deemuu qabu. Ji'a lama, ji'a sadii, ji'a afur caalaa kan nyaachiftu waldaa eessaa keessa iyyuu waan jirtu natti fakkaattu. Sababii kanaafi waldaan du'atti adeemti. Lammaffaa ikonoomikaalii duwwaa otoo hin ta'in spirichuwaalii karaa hafuuraa dadhabbiitu dhufa. Inni faarfatu hin jiru. Inni kadhatu hin jiru. Inni lallabu hin jiru. Dubbiin waaqaa kun immoo keessa hin jiru taanaan namni hin jiru. Sababii kanaaf karaa hafuuraas akkasittiin kufa. Karaa ikoonomiis akkasittiin kufa. Gara dhumaatti waldaan waldaa taatee walitti hin deebitee hin bartu taanaan yeroo dargiidhaa waldaa cufaniiru. Waldaa jirtuutaaf. Ani yeroo sana naqabtee nan ture waldaan maqaan Yesuus hin cufamne. Atu isheen kana keessa jirtuun Inxooxxoo dhufe. Inxooxxoo yommuu dhufu
Muluu Wangeel waldaan qabu, Qaaliyyootu waldaan qabu, Hiwoot Birhaan waldaan qabu, Amaanu'eel Baptiist waldaan qabu. Waldoonni 12 waldaan qaban. Kanaaf walgaddarreetu barsiifna. Silkiin adawadaan mana kana cufi nu hin barbaanne naan jedhan. Isin kottaa cufaan jedhe. Wattaaddara 3 fi bulchisa wattaaddara 1 dhufe. Taa'aniiru yommuu akkas harka koo bal'isee egaa mana kana keessaa kan Waaqayyoof hin barbaachifne abaan jedhu wattaaddaroonni 3 kufati. Alaqaan isaanii taa'ee hafe. Maal baatu? Shugguxii baatu. Boombii baatu. Teep rikoordarii baatu. Kana 3 baatu 3 isaanii. Kufanii harkaa fuunee keenyee yommuu isaan fayyan finnee fi itti deebifnee yommuu gooftaa fudhachuun dhufu hundumti isaanii arfan isaanii wal duukaa gooftaa fudhatan. Kanaaf namoonni baay'een hojii Waaqayyoo keessa jirutu hin ta'in hojii seexanaa keessa waan jiraniif manuma Waaqayyoo keessa jiraatanii hojii seexanaa keessa waan jiraniif Waaqayyo hiikee akka gara haaraatti deebisu gochuudhaaf rakkina ta'a. Dhukkubsataaf rakkina ta'a. Waldaa makeenya taa'ee waldaa nama dhukkubsatuuf rakkina ta'a. Warra Waaqayyoon barbaaduuf rakkina ta'a. Yommuu Waaqayyoon barbaaduu dadhaban immoo isa dhaqu, qaalluu bira dhaqu, xoonqaayii bira dhaqu. Xoonqaayii bira dhaquuf illee rakkina ta'a. Sababii kanaaf gidditti waldaan iji ishee banamee jabaattee dhaabattee nama keenya lakkoofneetu keewwannaa nu waltaaddarris nu haa gargaaranii waldaan keenya haa banamuu jettee giddisiisuun giddiidha. Waan hundumaa kaa'aniiru waa'ee waldaa garuu akka biyya lafaatti kaa'an malee akka waldaatti hin keenye. Mootummaadhumaaf iyyuu waldaan immoo barbaachisaadha. Maaliif? Hin kadhata biyyaaf. Kana duwwaa miti. Waldaan biyya lafaa fayyisuudhaaf dhalatte. Kan biyya lafaatiif argamte kuni lafa argamtutti iddoo dhabdee jennaan kiristaanonni hin dadhabu. Kiristaanonni dadhabanii jennaan immoo hin maraatu. Hin hatuu, hin saamuu, hin cabsuu, hin ajjeesu. Kanaaf sabni mataasaa kaayootikii ta'a. Rabshaa keessa gala jireenya isaa. Kanaafiti banamuun barbaachisaadha. Giddiidha. Barbaachisaadha giddiidha. Namoonni warri waldaas immoo afuriin iyyuu wal ga'uu dhiisaniiru. Warri sila iyyuu waldaa dhimma hin qabne itti toleera shirriidhaaf. Warri sila waldaadhaaf bo'u immoo iyyaa jiru. Yaadi akkasittiin gargar ba'u kun iyyuu waldootas biyyas gargar baasaa jiru. Sababii kanaafi isa jibbee bo'aa jirus isa jaallatee gaddaa jirus Waaqayyo akka walitti fiduuf namoonni biyya keenya geggeessanii fi waldoonni waldaa biyyaa geggeessan ka'uu qabu. Ammoo carraa qabna iyyuudha. Eeggadda walitti qabamaniiru. Akka durii caakkaa keessan jiran sababii kanaafi wal barbaadanii isaan mootummaa bira dhufanii mootummaadhaan walitti qabaman iyyuu waan ta'eef wal amansiisuudhaa fi saba kana gadhiisisuu hin danda'u jedhee dhuma namana gadhiisisuun isaanii immoo giddiidhaa jedhee namana.